biyyoota hunda biyya keessa jiraachuu dadhabdee ijoolleen amata 12 bar biyyaa godaanaadhaa jirti. Itoophiyaadhaaf harka dhooytanii jechuun obboleessa kiyya. Sa'aatii obsaa hin qabdummaan tana waan namni haasa'uu hin caqastumaan rabbisi godha. Kanaaf jara keenya wanni jennu jibbitaniis jaalattaniis laal. Ijoollee jennu Laal jaalattaniis jibbitaniis abbaa naqaa adeemsa irratti waan isa mudatu hadhaas kaleessa du'aas kaleessa beelaas kaleessa dheebuus kaleessa murateeti bosonaa saba isaatiif wareegamaa jira. Wanni gochaan isin har'a uummata Oromoo irratti maqaa waraana bilisummaa Oromootiin waboo maalii tolchitanii faannoo maalii tolchitanii ummata Oromootiif waboo walitti isin buuftu walafaanii isin fiddu gandaanis amantiinis waan biraa akeekaa fi kaayyoon keessan ummata Oromooti balleessu diigu gandaa fi gosaan amantiidhaan tana hojiin ammaan tana biltsiginnaadha. Kanaaf obboleessa kiyya boru seenaan si qabdi yoo ammoo qawwee Itoophiyaa fannifatte yoo Oromoo taate qawwee impaayaraa fannifatte dargirraa mallasirraa yoo dubbiin kasii galtu taate siifaa galtu si ijoollee kana dhiisi gurguddaan Oromoo tahee impaayara kana tajaajilaa ture hanga arraa kabajaan arkan silaa arra namni impaayara kana laal impaayara kana keessatti silaa arra eenyu namni kabajaa qabaachuu ture tokkoffa Juhar Mahammad lammaffa Lammaa Magarsaati sadaffaa Taayyee Dandaati maaliif Abiyyi kana jala kursii qabuudhaaf sin caqasiisa bilisoomnee namni jeelaal obboleessa kiyya gurra keetiin sin caqasiisa caqasimmaan tana laal qawween ammaan tana nun barbaachiftu namni jee Juhar Mahammad inni san arraan tana iseerti bilisoomneen sammee arraan tana iseerti angaa waan kijibaa beekadhu waan takka tarragaan qabne siif hin deemuu ni beekadhu silaa namni kabajaa qabaachuu qabu jara kana turee jechuudha obboleessa kiyya laal caqasimee gurruma keetiin caqasigaa ammaan tana waan kana angurru mee jara keenya caqasa mee waan ajaa'ibaati baru waan ajaa'ibaati bilisoomnee kabilisummaa nu eegu barbaannaa wanni asii achi takka namne je arree isa jira dhageeffadhu obsigaa mee gurra keetiin caqasi laal Lammaa Magarsaa arree isa jira Itoophiyaa Suusnawii Babaalem warri attam mee arraan tana isa jiran wan ni bahan caqas waraana bilisummaa Oromoo dhumatee jira. Caqasa mootummaan osoo hin diigamin mootummaa uummataa ta'uu ijaaruun danda'amee jira. Har'a gabroomsaan hin jiru nutti illee hin deebi'u kana beeka. Jaarmee bilisa baasuu sin barbaadu. mee caqasa Bilisa baasuu sin barbaadu uummanni Oromoo hin barbaadu. Amma ka barbaadnu bilisa baaftu osoo hin ta'in bilisa eeyduudha. Uummanni Oromoo bilisa bahee jira bilisa baaftuu hin barbaadu. Uummanni Oromoo nagaa argatee jira nagaa gooleessitu bifa kamiinuu dhuftu. Maqaa mootummaa naa taatu maqaa riphee lolaatiin dhufu tokko iyyuu hin barbaadu. Abii gaafa dhaqee dhaaba biraan dubbifne obbo Daawud dubbise dura gaafa Eertiraa. mee rabbi sodaadhaa caqasa laal. Haa qillau abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu amaanaa nuti lamma kenneen lammaan abiyyi kenne uummanni Oromoo bilisoomee. Uummanni Oromoo bilisoome arree isa jira inni mee dubbii kana laalaagaa haya arree isa jira inni arra lammaan isa jira haya arraan tana higa isa jira hammana hidhaa keessa jiru warra kanaaf qawwee fannifattanii waardiyaa Itoophiyaa tahaa jirtan namni arra waraana bilisummaa Oromoo rasaasa dhahe dhala Oromootis tahi kabiraatis wallaahi boru seenaa jalaa isin baatan takka. Lammaffaa wallaahi wabillaahi maaliif guddaan keenyaa'uu kan silaa dhageettii qabu kabajaan arkanne kabajaa takka aboo soobsi mucaan obsan qabu guyyaa ijoollee badanaa tanaan seera yoo Oromoo taate obsa qabaachuu sirra ture gaa obsa qabaadhu dhageesse yoo Oromoo dhugaan taate obsa qabaadhu waraana bilisummaa Oromootti har'a Oromoos tahee kan biraatis harrasaasa dha'u dhaggeeffadhaa hanga Oromiyaan bilisoomtutti maas Soomaaliyaanis Eeltiraanis Suudaanis hanga uummanni Oromoo bilisoomtutti ollaan Oromiyaallee nagaa argachuuf hin ta'u hawaasa guddaa kana cubbuun miidhaa jirti waan taateef marroon marii sabaati jaalattaniis jibbitaniis marroon hooggana Oromooti karaa dhugarra kaayyoo dhugarra waan jiruuf nama miine ummata miidhame qabsaawaa jira mee laal namoota inni torbaan lamaan dabre kana keessa boojee kabajaa akka inni godhaafii jiru isin kagartee lolarratti fi bakka adda qabdanillee haadhaa fi abbaa duratti miilaan irra jettanii rasaasaan dhooytan mootummaadhaa ifin jettan laa waraanni bilisummaa Oromoo waraana naamusa qabu waraana sirna qabu waraana kabajaallee injifame sabaa fi sablammiidhaaf qabsaa'u ta'uu isaa nama boojee osoo miine kabajaadhaan waan silaa barsiisu barsiisee gadhiisaadhaa jira
isin ummata akkanaa kana Itoophiyaadhaaf qawwee fannifattan akka waan Itoophiyaarraa kabajaa harkattanii Oromoo taatanii bar Tigraay kutaan Tigraay jettee onnattee Tigraayiif qawwee fannifatti Itoophiyaadhaaf yoo Oromoo dhugaan kataatan taate akkamii Itoophiyaadhaaf qawwee fannifattan Itoophiyaa namni qawwee fannifachuun malee Amaaraatu innaata agareeja nuti innaata agareen beeynu Oromiyaan biyya abbaa keenyaati Oromoo taanee dhalanne Oromiyaa taanee duuna arraas boruus hanga Oromoo taanetti laal Harargerraa hanga Wallootti Jimmarraa hanga Booranatti nuti tokko Booranaaf Bareentichi Oromtichaa dhale Oromoo taanee qawwee Itoophiyaa fannifannee hin duunu nuti tana booda. Audio Jungle.